Gamaggami kun waan lama sadan tokkoon dhimmoota adda isa taasisantu jira bara kana. Tokkoffaa akka hundi keenya beeknu filannoo bara 2018 marsaa torbaffaa akka biyyaatti geggeeffame xumurree xumuruu duwwaatu hin ta'in filannoon kun galmoota gurguddaa lama qaba. Galmoota tokkoffaa nagaa taasisuudha, lammaffaan akka paartii keenyaatti immoo filannicha keessatti sagalee caalmaa argachuudha mootummaa hundeessuu ture. Isa karaa milkaa'ina qabuun yeroo itti xumurreedha. Lammaffaan filannoo bara 2013tiin uummata keenyaaf dhimmoota gurguddaa waadaa seennetu jira. Dhimmoota gurguddaa waadaa seenne sana waggootanii 5 darban keessaa hojiiwwan gurguddaa ta'e gama siyaasaatiinis gama dinagdeetiinis hojjennee yeroo ammaa xumura bara waggaa 5ffaa irratti argamna. Kanaaf kun inni lammaffaa adda isa taasisu jechuudha. Sadaffaan immoo bara kana hojiiwwan gurguddaa karoorsinee kurmaana afuraffaa fi gabaasa waggaa qorachaa jirra. Dhimmooti kun akka waliigalaatti hojii keenya bara kanaa yookiin gama keenya marsaa kana karaa adda ta'een akka laallu taasisuu danda'a jechuudha. Gama keenya bara kanaatiin gama tokkoon injifannoowwan yookiin milkaa'inoota gurguddaa kan itti finnetu jira. Imalli keenya sirrii ta'uusaa kan itti agarreetu jira. Akkaataa kanaan deemuu yoo itti fufne yeroo gabaabaa keessatti badhaadhina milkeessuu akka dandeenyu kan nutti agarsiisudha jechuudha. Haa ta'u malee milkaa'inooti kun matuma isaaniitiin fedhii adda addaa, fedhii misoomaa adda addaa dabalaa waan dhufanii fi caasaan keenya milkaa'inoota argaman kanatti tun dagatini milkaa'inoota dabalataa galmeessuudhaa fi halkaniif guyyaa hirriba malee hojjechuun yeroo isa barbaachisu irra jirra jechuudha. Gama tokkoon nageenya amansiisaa olaantummaa seeraa kabachiisuu danda'u nurra jiraata. Gama biraadhaan immoo inisheetiivooti keenya hundi hawaasa hunda bira akka ga'anii fi maatiin hundi hiyyummaa keessaa gargaaramtummaa keessaa ba'ee of danda'ee gara badhaadhinaatti ce'uu akka danda'u tumsi jalqabne halkaniif guyyaa itti fufuu danda'u nurra jiraata kan jedhu ilaalaa jirra jechuudha. Galatooma.